Saayikolojiin amala namaa bakka gurguddaa sadiitti qoodee kaaya. Waa'ee amaloota sanii osoo hin kaasiin duratti chaanaalii kanaaf haaraa yoo taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenya ta'a. Gara yaada keenyaatti yoo deebinu namni jalqabaa nama paasiif parsan ta'edha. Namni kun yeroo hundaa mo'amaadha. Waan namni jedhe hundaa tole jedhe fudhata. Waan isaaf ta'u adda baasee hin beeku. Waanuma hiriyyaan isaa yookaan ishee gootu ilaalee godha. Ofitti amanamummaa hin qabu. Waanuma sirrii ta'e dhiisi kun sirrii miti yoo jetteen ni dhiisa. Namni akkasii kun jireenya isaa kufaadha. Namni lammaffaan agreesiif parsan isa jedhamudha. Namni akkasii immoo kan koo malee jechuu baay'isa. Yaada nama biraa hin qooddatu. Ni dheekkama. Lafuma fayyaa sidhaanuu fi ooduu barbaada ija diimeffatee. Namni kun ija jabinnaan dorgomaa hin qabu. Of tuulaa ana malee namni hin jiru jedha. Sin kabaju qoma dhiibee deema dhimma kee hin qabu. Hanga ati sagalee qabdu qofa si kabaja. Hiriyyaa akkasiis irraa haa qabu malee guyyaa adii qullaa si hambisa. Irraa isin haa baraaru. Namni sadaffaan assertiiv parsan isa jedhamudha. Nama sammuu banaa qabu yookaan open minded person isa jedhamudha. Yaada nama biraa giddu galeessa godhatee fudhata. Waan isaaf ta'u adda baasee keessa gadi fageessee fudhata. Yaada isa ijaaruuf isa diigu beeka. Namni akkasii kun yaada namoota biroo fudhachuudhaaf sammuun isaa qophaa'aadha. Ilaalcha madaalawaa qaba. Siin hin mormu. Erga yaada kee hubatee si amansiisuu ragaadhaan deeggaree yaada isaa dhiyeeffata. Yeroo hundaa ilaalcha qajeelaa qaba. Nama hundaaf gaarii yaada. Ilaalcha namummaa, gandummaa, sanyummaa fi lagummaa of keessaa hin qabu. Haasaa isaa ogummaan kan guutamedha. Fageessee yaada, fageessee tarkaanfata. Amma dubbatuun ol hojjeta. Odeessuu irra hojiidhaan agarsiisuu filata. Namni sirriin isa kana. Maarri namoonni sadiin kun namoota saayikolojiin qoodee kan kaa'e yoo ta'u, atoo amaloota kanneen keessaa isa kam keessatti of madda? Hiriyyaan kee hoo isa kamiin keessatti argama? Deebii isaa isiniifan dhiyeessa. Dhumarratti yaada koo yoo xumuru, viidiyoo kana yoo jaalattan laayik, sheer gochuudhaan yaada keessanis nuuf qoodaa. Chaanaalii keenya immoo sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenya ta'a.